بسم الله وحده والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإخوة الأفاضل، فحياكم الله جميعا وبياكم وطبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلة. فأسأل الباري الذي جمعني وإياكم في روضة من رياض الجنة أن يجمعني وإياكم في جنته ومستقر رحمته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وقبل أن ينسحب بساط الوقت من تحت أقدامنا، أعيروني القلوب والاستماع. Guyyaa kaleessaa jechuudha, topiciin keenya wanni ture منهج السلف وحاجة الأمة إليه. Manhaja salafaa, karaa warra salafaa, akkasuma ammallee akka ummanni hajaa itti qabu irraa dubbataa turre. Har'alleen jechuudha, partii lammaffaa keessatti, insha Allahu bi'idhnillah, yoo Rabbiin fedhee, sanumarraa agarteetiniin hoo wal yaadachiifne jechuudha. Awwalli hadiisaa ka'an jalqabuun hadiisa rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam irraa sabate jechuudha. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل: ومن الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون إذا أفسد الناس. وفي رواية: الذين يصلحون ما أفسد الناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رسول ربي عليه الصلاة والسلام waan jedhan jechuudha, islaamummaan tuni ni jalqabamte takki, ammootu ni jalqabe agarteetiniin hoo haala isiin agarteetiniin hoo ummata xiqqaa takkaan jechuudha. Akkuma beekamu, namni agarteetiniin hoo itti gad dhufe jechuudha nama xiqqaa tokko. Ammallee ni deebite agartee isii naadiraa takkatu deebi'a agarteetiniin hoo aakhira zamanaa keessatti illee. Ammootu كما بدأ فطوبى, akkuma gaafa awwalaa jalqabamte sanitti ammallee hoo deebitii jechuudha, agartee ummata xiqqaa takkatti. Ammootu eeywaa tolee jira, للغرباء jedhe rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Ummata xiqqaa san ka rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam sife jechuudha, warra haqarra jiru san jechuudha. Akkuma duraanillee dubbanne jechuudha, sahabaa waan tokko yoo rasuula Rabbi alayhi salaatu wasalaam irraa dhagahan, waan san futunummaa qabaachuudhaaf jecha daddafanii waa gaafatan. ومن الغرباء يا رسول الله jedhanii. Warri غرباء, warri agartee ummanni xiqqaan suni ka agartee naadira ta'an sun agartee ummata keessatti kaminni jennaanin, قال, ni jedhe rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam: الذين يصلحون إذا أفسد الناس. Warra tolchu ummanni kun yoo agarteetiniin hoo dachii keessatti agarteetiniin hoo waa balleessan. Riwaayaa biratti ammootu warra tolchu ummanni suni, warri غرباء suni, waan ummanni balleesse. Rabbiin agarteetiniin hoo warra san nu haa godhu. San ammootu tolchuudhaaf, waan ummanni balleesse tolchuudhaaf, karaa agarteetiniin hoo manhaja sahihaa, manhaja warra salafu saalihii irra jiraatan malee tolchuu hin danda'an jechuudha. هم الذين قال الله فيهم: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Kaleessa jenne san jechuudha. Akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى سورة النساء keessatti dubbate, warri agarteetiniin hoo namni Rabbii fi rasuula qaalii godhe warra agarteetiniin hoo Rabbiin irratti qanani'e wajjiin tahaadha. Isaan sun nabiyyootaa fi warra agartee dhugaa dubbatuuf, warra shuhadaa'aatii fi warra gaggaarii. Ey, ammootu orma saniif agarteetiin rafiiqa tahuun ey waa tolee jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Rabbiin warra san wajjiin nu haa godhu. Warra isaanitti hidhatu Rabbiin nu haa godhu. Warra agarteetiniin du'aayii kadhatee Rabbiin agartee karaa sanirra kaa'u, اهدنا الصراط المستقيم isaa toltee, warra akkasii Rabbi nu haa godhu. ولهذا فرض الله علينا أن نقرأ سورة الفاتحة في كل ركعة من صلواتنا، فريضة أو نافلة، وفي آخرها هذا الدعاء العظيم: اهدنا الصراط المستقيم. Saniif Rabbiin سبحانه وتعالى waajiba nurratti godhe jechuudha, akka nuti سورة الفاتحة raka'a cufa keessatti agarteetiin salaata kenna keessatti, salaata waajibaatii fi salaata sunnaa keessatti illee nu qaraanu jechuudha. Aakhira agartee ayataa keessatti maal jenna? اهدنا الصراط المستقيم. Yaa Rabbi, agartee karaa diriiraa irratti nu qajeelche. الصراط المستقيم، لأن هناك طرقا منحرفة خادعة. Karaa biratu jira ka agarteetiniin hoo karaa jalla karaa agarteetiniin jalloodha warra agarteetiniin hoo mustaqiima karaa diriiraa kan ta'in. فأنت تسأل الله أن ينجيك أك ربين أجرتتني النجاة باسك أجرتين من هذه الطرق كرالي أجرتتني هو همتو تنرى يجودا وأن يهديك الصراط يعني أن يدلك على صراط المستقيم كأتكرت ما إن أك رب سبحانه وتعالى كرا دريرة إردت أجرتيك السداب ويثبتك عليه في كل ركعة لأهمية هذا الدعاء. تأمل معناه الصراط المستقيم يعني كرا أجرتيتنين هو أجيلا كرا أجرتي ور نبيوتا ور شهداء ور صديقوتا ور أجرتي صالحوتا كراسا كرأتا إسان يجور كران أجرتيتنين هو كران أقادا أتشبود رب سبحانه وتعالى صراط الذين أنعمت عليهم كنوا. من هم الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربي ورس وجه إنه أقوله لأن أتشبوده أكربين أما الليه كرا ور غير المغضوب عليهم ولا الضالين الراسقبه الذين غضب الله عليهم وهم اليهود الذين علموا الحق ولكنهم لم يعملوا به. دعايتنا كالتلال eega rabbiin agarteetiniin kadhatte yaa rabbii karaa diriiraa irra nakaayi karaa agarteetiniin hoo warra isaan irratti qaraniite karaa ammootu warra irratti dallantee kan ta'in karaa warra jallatoo kan hin ta'in warri agartee rabbiin irratti dallane jechuudha warra yahudaati warra agarteetiniin hoo haqa beekanii walaakinnahum lam yacmaluu bih ammoo haqa sanitti hin dalayne. وكل من سار على نهج اليهود من هذه الأمة كل من عرف الحق ولم يعمل به فهو على طريق اليهود على طريق المغضوب عليهم. شفت أجرتيت إنه ور أجرتي كرا يهودا إرت ديم يجودا أمة كنرى يجودا أمة نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام يجودا. شفت نما حق أبيك كأمو حق أسنت هندلين يجودا إني بيك أجرتيت إنه كرا ور يهودا كرا ور ربين أجرتي إرت دلني إرت تعالى لأنه عرف الحق ولم يعمل به أخذ العلم وترك العمل علمي فرأته برته لكن أموته اتدلقوا ديتشوله. وكل عالم لم لا يعمل بعلمه فهو من المغضوب عليهم. شفت أجرتي عالمة كأموته علمي إساسا نت أجرتي هندلين ور ربين إرت دلني رات عجتشوله achi booda rabbiin wala daalliin jedhe la karaa ati ammallee irraa maganfattu warra jallato wahum alladhiina yacbuduuna allaha calaa jahlin wa dalaalin yacbuduuna allaha yani yatacabbaduuna yataqarrabuuna ila allahi laakinnahum calaa gayri طariiqin saxiix warra agartee rabbiin gabbaru wallaalummaa irratti jallina irratti rabbii kana gabbaran rabbitti dhiyaatan laakiin ammootu karaan isaanii sun hoo karaa dhugaatii miti jechuudha karaa sahiihaatii miti alaa gayri manhajin ani saliim karaa agarteetiniin hoo manhaja qulqulluu tahe kan tahin alaa gayri daliilin min alkitaabi wassunna ka agarteetiniin hoo karaa daliilaa fi daliil ittiin jirre agartee kitaabarra walaa ammallee hadiitarra kanarratti rabbiin gabbaran jechuudha guyyaa keessa waa gadi fidanii sanirraanuu jahalii wajjin bal inumaa calaa bidcatin bid'a irratti rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam ammoo wakulla bidcatin dalaalaa nuun jedhan kamaa calayhi nasaara akka warra nasaaraati jechuudha sun waman saara calaa nahjihim namni agartee karaa isaanii irratti deeme jechuudha agartee namni agartee jallina irratti rabbi gabbare gara isaanii baha jechuudha. والعياذ بالله سنيفو دعايتنا فهذا دعاء جامع نردده في كل ركعة من صلواتنا فلنتأمل معناه وندعو به مع حضور قلب وفهم لمعناه حتى يستجاب لنا. يقال بعد الفاتحة آمين آمين معناها اللهم استجب فهو دعاء عظيم لمن تأمله. Du'aayiin tun agarteetiniin hoo du'aayii nuti wayta mara raka'aa cufa keessatti amma amma deddeebifnu salawaata keenya keessatti jechuudha. Saniifuu gadi xiinxallee beekuu qabna jechuudha. Ma'anaa isiidha. Isiin kadhannaa maal jennaaniin wayta cufa ihdina siraata almustaqiim siraata alladhiina an'amta alayhim ghayri almaghduubi alayhim waladdaalliin guyyaa keessatti wayta diidamii hagas agarteetiniin kadhanna jechuudha. Saniifuu qalbii teenna finnee ma'anaa isii tadabburaan agartee gadi ilaallee fahamii beeynee akkasitti kadhachuu qabna. Haga rabbiin agartee nu awwaatutti agartee. Maal jennaaniin yoo faatiyaa fixattu aamiin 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 jetta wayita cufa. Ma'anaan sanii yaa rabbi agartee na awwaadhu jechuudha. Du'aayii guddoodha ammootu nama agartee gadi xiinxallee ilaalee jechuudha. Asumarratti isiniif dhaabaa insha Allah. Haga paartii sadaffaatiin insha Allah walitti deebinutti jechuudha.